lafa jirtan hundumaatti nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif haa baay'atu. Gooftaa isa guyyaa irraa araara isaanuu baay'isee asiin nu ga'ee guddaa galateeffanna. Jabinaaf dandeettii keenyaanii ga'umsa keenyaan as hin geenye, gooftaadhaan garuu as geenyeerra. Kan of jaju yoo jiraate Waaqayyoon of ajajuu jedha Macaafni Qulqulluuni. Gooftaa isa waan hundumaa keessatti nu eegee nu gargaaree asiin nu ga'een galateeffanna guddaa. Maqaan isaa Waaqaaf lafarratti galateeffamu. Kanatti aansee sagantaa guyyaa Sanbataa guyyaa irraa jiru walii wajjiniini dubbii Waaqayyoo isiniif ree Waaqayyoon hin kadhannaa. Maqaan isaa Waaqaaf lafarratti ulfaatu. Ergaa Phaawulos warra Filiphisiif caafee boqonnaa 1:27 nan dubbisa. Amma garuu akka warra wangeela Kiristoos fudhataniitti jiraachuun ta'utti jiraadhaa malee kan biraas hin dhibin. Hafuura tokkoon iddoo keessanii ituun socho'in dhaabbattanii yaada tokkoon amantii karaa wangeelaa argamuuf akka wal dorgomtan nan barbaada. Ani yoon dhufee akkasitti isin arguu yoon dhufuu dhabaadhes akkasitti jiraachuu keessan dhaga'u nan fedha jedha. Sagalee kan akka nutti dubbatuu fi lafa jirrutti Waaqayyoon hin kadhannu. Bara hundumaa dabarsitee bara baraan kan jiraattu maqaan kee Waaqayyoo kan ta'e mootii Waaqaatiif lafaa si galateeffannaa. Galanni ni ulfinni bara baraan siif haa ta'u. Kan akka kee hin jiru gargaaraan, kan akka kee hin jiru oolchaan, kan akka kee hin jiru jaalalli, waan hundumaarra kan nuuf caaltu, waan hundumaarras kan nutti aantu ilma Waaqayyoo Yesuus araara nuu baay'ifte nagaa nuu laattee gabiif gargaarsa kee hundaaf si galateeffannaa. Galanni irra Waaqaaf lafarratti siif haa ta'u. Gooftaa keenyaa ulfaadhu, kan si yakkine kan si gaddisiifne, sabni lafti biyyi kun kan si yakkee. Ilma Waaqayyoo loogaaf daddarba cubbuu keenyaa nuu dhiisi. Ati Waaqayyoo Waaqa araaraan guutuu, Waaqa jaalalaan beekamte, dheekkamsaaf suuta kan jettu, araaraaf immoo kan ariifattu, yeroo kana fuula kee araaraa nuuf deebisi. Gooftaa araaraan nu milladhu, fuula kee araaraa nuuf deebisi, harka kee araaraa nuuf diriirsi. Nu fayyisuun, nu gargaaruun, nu qaqqabachuun jaalala kee haa ta'u Gooftaa. Yeroo kana si kadhannaa, ilma Waaqayyoo nu ilaali. Dhugaa sagalee keen keessa keenya fayyisi. Dhugaa dubbii keetiin hafuura keenya fayyisi. Maqaa Yesuus Kiristoosiin gara keenya kottu. Yaa Gooftaa nu aaressi. Nutti dubbadhu yeroo kana keessa yaada keenyaa sagadi fagootti haasa'i. Hafuura keenyatti jireenya keenyatti haasa'i. Yeroo kana Gooftaa keenya ati nutti bu'i, ati nu qaqqabadhu, ati nu ilaali, ati nu bira ga'i, ati saba kee Ba'aalitti Akaaba kibba jiran bira ga'i. Argama keetiin isaan bira ga'i, isaan ilaali. Maqaan kee ulfaatu. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Ergaan guyyaa irraa dubbii Waaqayyoo irratti ittiin isiniif hiru mata dureen dhaabbadhaa waan jedhu. Amma dhumaatti dhaabbachuu yookaan immoo amma dhumaatti dhaabbadhaa waan jedhu dubbii Waaqayyoo walii wajjin ilaalla. Ergamaan Phaawulos warra Filiphisiif gaafa caafu kutaa kana keessatti akkas jedha. Amma garuu akka warra wangeela Kiristoos fudhataniitti jiraachuun ta'utti jiraadhaa malee kan biraas hin dhibin. Hafuura tokkoon iddoo keessaniituu hin socho'in dhaabbattanii yaada tokkoon amantii karaa wangeelaa argamuuf akka wal dorgomtan nan barbaada. Ani yoon dhufu akkasitti isin arguu yoon dhufuu dhabaadhes akkasitti jiraachuu keessan dhaga'uu nan fedhaa jedha Phaawulos. Ergamaan Phaawulos kutaa kana keessatti gaafa dubbatu akka warra wangeela Kiristoos fudhatanitti jiraachuun isiniif ta'utti jiraadhaa malee kan biraas hin dhibin jedha. Wanti argamu, wanti hin argamne, haalli jiru, haalli mul'ataan, haalli dhokataan, taateef sochiin addunyaa irratti ta'u, taatee barri baatee adeemu, wanti qilleensaa, wanti baraan ta'u, wanti namaan ta'u, taateen biiftuu kana gajjallaatti ta'u, kamuu isin hin dhibin. Akka warra wangeela Kiristoos fudhatanitti jiraachuu isinirra jirutti jiraadhaa malee kan biraas hin dhibin jedha. Wanta irra argamee bor dhabamu, wanti guyyaa keessa bara keessa ta'u kan biraas hin dhibin. Haalli yerootti qabamtanii isaan hin dhiphatina. Akka warra wangeela Kiristoos fudhatan jiraachuun isiniif ta'utti jiraadhaa malee. Warri wangeela Kiristoos fudhatan attamitti jiraatu? Macaafni Qulqulluun kun gaayidensii yookaan geggeessaa jireenya keenyaati. Akka namni of ilaaliidhaan of ilaalee huuba sarra jiruuf mudaa sarra jiru of argu, of ilaalee keessatti of argee mudaa sarra jiru
Uba sarra jiru ofirraa fuudhu, of ilaalee nuttiin jireenya keenya ilaallu dubbii Waaqayyooti. Dubbiin Waaqayyoo kun maal akka fakkaan, maal ta'uuf immoo akka jirru, maal ta'us akka barbaannu kan nutti mul'isu mastaawutii jireenya keenyaati yookaan daawwitii jireenya keenyaati dubbii Waaqayyoo kun. Yaaqoob boqonnaa 1:22 akka nama of ilaalii keessatti of ilaaluutti dubbii Waaqayyoo kanaan akka of ilaaluun nurra ta'udha kan iddoo sanatti dubbatu. Daawwitiin jireenya keenyaa, geggeeffamni jireenya keenyaa dubbii Waaqayyoo kanadha. Dadhabbii keenyaa isa namni nutti himu caalaa dubbii Waaqayyoo yoo dubbifannee nutti hima dubbii Waaqayyoo. Maal akka fakkaannus dubbii kana keessatti of arguu dandeenya. Maal ta'uuf akka jirru, maal ta'u akka dandeenyus qajeelfama jireenyaa nuu kenna dubbii Waaqayyoo kun. Kaalaandarii dhala namaati dubbii Waaqayyoo kun. Kaalaandarii jireenya keenyaati dubbiin kun. Geggeeffama jireenya keenyaati dubbiin kun. Kanaaf Phaawulos akka warra dubbii Kiristoos fudhatan jiraachuun isaaniif ta'utti jiraadhaa malee kan biraas hin dhibin jedha. Warri dubbii Kiristoos fudhatan attamitti jiraatu? Jireenyi isaanii maal fakkaata? Attamiin geggeeffamu? Qajeelfamni isaanii dubbii Waaqayyooti. Kan isaan fakkaatan dubbii Waaqayyooti. Akkaataan isaanitti jiraachuu qaban akkaataa dubbii Waaqayyooti. Warri wangeela Kiristoos fudhatan attamitti jiraatu? Jireenyi isaanii fayyina isaanii wajjin walii gala warri wangeela Kiristoos fudhatan. Warri wangeela Kiristoos fudhatan jechuun warra dubbii Waaqayyootti dhalatanii warra dubbii Waaqayyootiin fayyifaman jechuudha. Filiphisius boqonnaa 2 kanaa lakkoofsa 12 yoon dubbise, kanaafis yaa michoota koo yeroo hundumaa akkuma abboomamtan yeroon isin bira jiru duwwaa ituu hin taane caalaadhumatti yemmuun isin bira hin jirre akkasuma godhaa. Hojii fayyina keessanii wajjin walii galu sodaaf rommaan itti fufaa hojjedhaa jedha. Warri wangeela Kiristoos fudhatan attamitti jiraatu? Jireenya hojii fayyina isaanii wajjin walii galu hojjetu. Amma namoonni tokko tokko ani fayyeera jedhanii gooftaadhaan, ani lammaffaa dhaladheera jedhanii gooftaadhaan hojii isaan hojjetaniif jireenyi isaan jiraatan hojii fayyina isaanii wajjin walii hin galle hojii faallaa ta'e argama. Kun rakkisaadha. Namni fayye tokko, namni wangeela Kiristoos fudhate tokko attamittiin jiraata yoo jettanii hojii fayyina isaa wajjin walii galu hojjetaa, hojii fayyina isaa wajjin walii galu jiraata. Namni wangeela Kiristoos dhaga'e yookaan namni wangeela Kiristoos fudhate. Namni wangeela Kiristoos fudhate hojii dukkanaan hojjetu, hojii warra biyya lafaan hojjetu, hojii fayyina keessanii wajjin walii galu sodaaf rommaan hojjedhaa jedha ergamaan Phaawulos Filiphisius 2:12 kanarratti. Kanaafi akka warra wangeela Kiristoos fudhatanitti jiraachuun isiniif ta'utti jiraadhaa malee kan biraas hin dhibin jedha Phaawulos. Kan biraatti hin dhiphatinaa. Warri wangeela Kiristoos hin fudhanne kun warri biyya lafaa yookaan warri ilmaan kan isa dukkanaa ta'an kun jireenyi isaanii isa darbu kana fakkaata. Jireenyi isaanii wanta biiftuu kana gajjallaa wanta darbu fakkaata. Warri dubbii Kiristoos fudhatan garuu jireenyi isaaniis holmaan isaaniis isa fakkaata. Erga kana jedhee booda maal jedhaa? Akka warra wangeela Kiristoos fudhatanitti jiraachuun isiniif ta'utti jiraadhaa malee kan biraa isin hin dhibin erga jedhee booda hafuura tokkoon iddoo keessaniituu hin tocho'in dhaabadhaa jedha. Ani yoon dhufes yoon dhufuu dhabaadhes akkasitti jiraachuu keessan dhaga'uun barbaada jedha Phaawulos. Warri wangeela Kiristoos dhagaan attamitti jiraatu? Hafuura dhaabbataa qabu. Hafuurri isaanii up and down bu'aa bayii miti hafuurri isaanii. Al tokko ol ka'a, al tokko gadi bu'aa. Al tokko jireenya biyya lafaas qilleensa gaarii fakkaata. Al tokko qilleensa baduun fakkaatan. Hafuurri kiristiyaanotaa dhaabbataadha. Hafuura gaggaragalaa hin qaban kiristiyaanonni. Jireenya gaggaragalaa yookaan jireenya gaaraarraas hin qaban kiristiyaanonni. Hafuura tokkoon dhaabatu. Hafuura tokkoon dhaabatu. Dubbii Kiristoos Iyesuus keessatti yoo ilaalle namni jireenya bara baraas yookaan namni fayyina isaa amma dhumaatti fayyina isaas argachuu danda'u, namni fayyuus danda'u, namni jireenya bara baraas argachuu danda'u, nama hamma dhumaatti dhaabatudha yookaan nama hafuura tokkoon dhaabatudha. Malee namoota gaggaragalaa miti. Dubbiin Waaqayyoo Yaaqoob boqonnaa 4 lakkoofsa 4 maqaa Yesuusiin nan dubbisa. Isin namoota gaggaragaltuu nanaa
Biyya lafaatti michoomuun diina waaqayyoo akka nama godhu hin beektaniire. Namni michuu biyya lafaa ta'uu barbaadu diina waaqayyoo of godhaa jedha. Isin yaa namoota gaggaragalaa nanaasa jedhuun barbaadeen. Kiristiyaanni amala gaggaragalaa hin qabu. Yookaan amala gegeeddaramaa hin qabu. Afura gegeeddaramaas hin qabu kiristiyaanni. Afurri kiristiyaanaa koonistaantii dhaabbataadha. Kiristoos irraa isa fudhatee afura dhaabbataadha. Rakkinni jabaana dhufu, gidiraana dhufu, haala mijatu hin mijatin, adukkanaa'u, ayifuu, bu'aa bayii barbaade akkam yennaa ta'e kiristiyaanni hin dhaabbata. Hin dhaabbata kiristiyaanni. Abidda boba'aa keessattis, rakkina morma nama ga'u keessattis, cinqii miixuu hamaa keessattis hin dhaabbata kiristiyaanni. Gaggaragalaa miti kiristiyaanni. Gegeeddaramaa miti kiristiyaanni. Warri gaggaragalaa warri gegeeddaramaan michuu biyya lafaa ta'u. Namni immoo gaafa michuu biyya lafaa ta'u diina waaqayyoo ta'a. Kiristiyaanonni hin gaggaragalan afura dhaabbataa qabu. Daawit akkas jedhee kadhata gaafa kadhatu Faarsaa 51 lakkoofsa 10 yoo naqee dubbisee akkas jedhee kadhata Daawit. Kadhannaa isaa isa guddaa keessatti Daawit akkas jedha. Garaa qullaa naaf uumi yaa Waaqayyo afura dhaabbataa sana na keessatti aaressi jedha. Ilaa isa kanan barbaade. Afura isa dhaabbataa sana na keessatti aaressi jedha. Kiristiyaanni afura dhaabbataa qaba. Afura gaggaragalaa hin qabu. Daawit hojjetaa Waaqayyoo gaafa kadhatu afura keessa dhaabbataa sana na keessatti aaressi jedha. Afura gaggaragalaa miti. Afura fakkeessaa miti. Afura yeroodhaaf bulluqee qabbanaa'u miti. Afura dhaabbataa sana na keessatti aaressi jedha Daawit. Kiristiyaanni afura dhaabbataa qaba. Afuri dhaabbataa sun afura biyya lafaa miti. Afuri dhaabbataa sun afura seexanaa miti. Afuri dhaabbataa sun afura ilma Waaqayyooti. Afura Yesuus Kiristoos. Daawit akkas jedha. Yeroo afurri isaa dadhabutti, yeroo afurri isaa mudhukutti, yeroo afurri isaa dadhabutti, yeroo afurri isaa gaddutti akka jedha Daawit. Afura keessa dhaabbataa sana na keessatti aaressi jedha. Afura keessa dhaabbataa na keessatti aaressi jedha. Afura dadhabaa, afura ligida'aa miti, afura sabbututaa miti, garaa qullaa naa kenni jedhee erga kadhatee booda afura keessa dhaabbataa ana keessatti aaressi. Kiristiyaanni afura dhaabbataa qaba. Kiristaanni afura dhaabbataa qaba. Afura gaggaragalaa hin qabu kiristiyaanni. Biyya lafaa duukaan gaggaragalu. Haala wajjin hin gaggaragalu kiristiyaanni. Haala wajjin wal hin fakkaatu kiristiyaanni. Baraa wajjin wal hin fakkaatu kiristiyaanni. Haala gadi bu'aa wajjin gadi hin bu'u kiristiyaanni. Haala gaarii wajjinis immoo ol hin ka'u kiristiyaanni. Kiristaanni bara kamiyyuu Kiristoosiin fakkaatee jiraata. Moodeliin jireenya keenyaa dura bu'aan amantii keenya jalqabaaf xumurra amantii keenya Iyesuus waan ta'eef kiristaanni bara kamuu Iyesuusiin fakkaata. Kanaaf Daawit garbichi Waaqayyoo afura keessa dhaabbataa ana keessatti aaressi jedha. Hisqeel boqonnaa 2 lakkoofsa 1. Inni yemmus yaa mucaa namaa ati miilla keetiin dhaabadhu. Ani sittan dubbadhaa naan jedhe. Yemmuu inni natti dubbates afurri natti gale. Miilla kootiinis na dhaabbachiise jedha. Akkas jedha Hisqeel. Yemmuu inni natti dubbate afurri natti gale. Miilla kootiinis na dhaabbachiise jedha. Yaa mucaa namaa dhaabbadhu sittin dubbadha jedha. Afurris natti galee na dhaabe jedha. Afurri Waaqayyoo gaafa gara namaa dhufu nama dhaaba. Gidiraa keessatti, rakkina keessatti, dhiphina keessatti namna jabaatee akka dhaabbatu nama godha afurri Waaqayyoo. Afurri dhaabbataa nu qabaannu sunis afura seexanaa miti. Afurri seexanaa afura gaggaragalaadha. Seexanni amala of jijjiiruu qaba. Ergamaa ifaa of fakkeessuudhaaf iyyuu of geeddara. Seexanni amala of jijjiiruu amala fakkeessaa qaba. Kiristiyaanonni amala of geeddaruu kana amala of jijjiiranii of fakkeessuu hin qaban. Kiristiyaanonni dhaabbataadha afurri isaanii. Afurri Kiristoos nama dhaaba gaafa gara namaa dhufu. Afura dhaabbataadha. Afura nama dhaabudha. Afura gaggaragalaa nama godhu miti. Afura fakkeessaas miti. Shaangaay መንፈስ አይደለም. የክርስቶስ መንፈስ ያቆማል ሰው nama dhaaba. Bara kamiyyuu namni akka dhaabbatu jabaate. Hamaa keessattis, gaarii keessattis, isa toles, isa bades yoo arge namni koonestaantii akka dhaabbatu nama godha. Akka warra wangeela Kiristoos dhaga'an yookaan fudhatan jiraachuun isaaniif ta'utti jiraadhaa malee kan biraas hin dhibin. Afura tokkoon iddoo keessan hin tochoin dhaabadhaa jedha Phaawulos. Warri wangeela Kiristoos fudhatan maal ta'u afura dhaabbii qabu. Hin dhaabatu. Qilleensaan hin oofaman. Bubbeedhaan hin oofaman. Warri wangeela Kiristoos dhaga'an qilleensaan hin oofaman. Afura dhaabbataa qabu. Kiristiyaanonni
afura dhaabbataa qabu. Haala ilaalanii na deeman. Qilleensa baraan fakkaatan. Warra qilleensaan oofaman miti kiristaanonni. Ergaa Yihuudaa lakkoofsa 12 akaasii akkas jedha. Jarri kun irbaata jaalalaa isa walii wajjin qabdan yeelloo malee isinii wajjin nyaachuu isaanii xurii isaanitti ta'a. Isaan garaa isaanii duwwaadhaaf in yaadu. Isaan akka duumessa bokkaa of keessaa hin qabne isa qilleensaan oofamuuti. Akka muka yeroo ija kennuu isaaf ta'utti ija dhabeeti. Akka muka hundeedhaan buqqa'ee goguu kosorraa'uti. Isaan akka bokkaa of keessaa hin qabne isa qilleensaan oofamuuti jedha. Dubbiin kun eenyuuf dubbata? Namoota jireenya dhugaa hin qabne, namoota gaggaragalaa warra biyya lafaa fakkaatuuf dubbata. Ergaa Yihuudaarraa. Akka duumessa bokkaa of keessaa hin qabne isa qilleensaan oofamuuti. Warra akkasiitidha. Kiristaanonni garuu qilleensaan warra oofaman miti. Jireenya dhugaa warra qaban, dhaabbannaa dhugaas warra qaban, warra Kiristoosiin fakkaatan, warra fuula dhaabbataa qabanidha. Kiristaanonni gaggaragaloo miti, dhaabbatoodha. Eenyuun keessatti? Kiristoos Iyesuus keessatti warra dhaabbatu ordame. Akka jedhe gooftaa Yesuus Wangeela Maatewos boqonnaa 10 irratti akka jedhee dubbateera. 10:22 irra dhaxxanii gaafa dubbiftanii anaaf jettanii hundumaa biratti hin jibbamtu. Namni amma dhumaatti rakkina obsu garuu in fayya jedhe. Namni amma dhumaatti obsee dhaabatu garuu in fayya jedhe Yesuus. Kana duwwaa miti. Maatewos 24 irratti Yesuus akkas jedhee dubbateera. Sagalee kanaa maqaa Yesuusiin nan dubbisa. Maatewos 24 lakkoofsa 9 kaasee yommus rakkinatti dabarsanii isin kennu. Isin ajjeesu. Anaaf jettanii saba hundumaa biratti jibbamaan taatu. Yeroo sanatti namoonni baay'een hin gufatu. Walii isaanii dabarsanii wal kennu. Wal jibbu. Raajonni sobduun baay'een hin ka'u. Namoota baay'ee si wallaalchisu. Seera malee jiraachuun waan baay'atuuf jaalalli namoota baay'een qabbanaa'aa deema. Namni amma dhumaatti jabaatee dhaabatu garuu in fayya jedha. Haaleluyyaa. Lakkoofsa 12 seera malee jiraachuun waan baay'atuuf jaalalli ilma namaa qabbanaa'aa adeema. Lakkoofsi 13 namni amma dhumaatti jabaatee dhaabatu garuu in fayya jedha. Yesuus akkas jedha. Namni amma dhumaatti jabaatee dhaabatu garuu in fayya. Phaawulos warra Filiphisiisiin maal jedhe? Ayyoon dhufes yoon dhufuu dhabaadhes hafuura tokkoon cimtanii dhaabbachuu keessanan dhaga'uu barbaada jedhe. Maaliif? Nama hamma dhumaatti dhaabatetu fayya jedhe gooftaa Yesuus. Kutaa kana keessatti Yesuus Kiristoos waa'ee bara dhumaati kan inni dubbate. Mallattoo bara dhumaa. Maanni mallattoon bara dhumaa kun? Bartoota isaatu Yesuusiin akkas jedhan Maatewos 24:3 irratti milikkiti dhufaatii keetii kan baricha dhumaa sun maali jennaan gaafannaan akka jedhe Yesuus. Maal jedhee deebiseef gooftaa Yesuus? Ani Masii sobaate jedhanii baay'een maqaa kootiin gara keessaniin dhufu jedhe. Namoota baay'ee sin wallaalchisu jedhe. Milikkinni baricha dhumaa isa kana jedhe. Sabni saba irratti kaa'a jedhe. Mootummaan mootummaa irratti hin kaa'a jedhe. Sochiin lafaa hin ta'a jedhe. Beelli hin ta'a jedhe. Seera malee jiraachuun hin baay'ataa jedhe. Jaalalli ilma namaa qabbanaa'aa deema jedhe. Namni dabarsee du'atti wal kenna jedhe. Waliif gadduun garaa namaa laafuun nama keessaa bada. Namni gara jabeessa ta'a. Du'atti dabarsee wal kennuudhaaf. Sabatu sabatti, mootummaan mootummaa irratti, namni namatti hin kaa'a. Haadhoon dabarsee du'atti wal kenna. Sochii lafaatu ta'a. Beelattaa toloonni baay'een hin gufatu yeroo akkasii keessa. Raajonni sobduun wallaalchisoon nama wallaalchisan hin ka'u jedha. Seera malee jiraachuun hin baay'ata jedha. Seera malee jiraachuu jechuun toora uumamaa gadhiisu, toora uumama Waaqayyoo kaa'e gadhiisu. Jireenyi gadhiisiin hin baay'ata. Toora uumamaa gadhiisa dhalli namaa. Safuutu bada jechuudha. Seera malee jiraachuu jechuun safuu gatuu, qaanii gatuu jechuudha. Seera malee jiraachuu jechuun akka dhala namaa ta'uu dhiisanii akka horiitti jiraachuu jechuudha. Seera malee jiraachuu jechuun akka dhala namaatti yaaduu dadhabuu, akka dhala namaatti jiraachuu dadhabuu, akka horiitti jiraachuu jechuudha. Namni akka dhala namaatti gaafa jiraachuu dadhabuu seera malee jiraachuu jechuudha. Yeroo akkasii kanaatu ta'a jedha.
yeroo akkasii kana namoonni baay'een hin gufatu, toloonni baay'een hin gufatu. Jaalalli gubaan nama keessaa qabbanaa deema. Kanaaf namoonni baay'een gufatu. Kana hundumaa obsee beela dhufu, tocha'uu lafa, rakkina dhufu, sabni saba irratti, mootummaa irratti ka'u, dabarsanii wal kennu, jibba jiru, mul'achuu raajota sobaa, afura fakkeessaa, diinummaa, wantoota mallattoo bara dhumaa kana yeroo mul'atan inni kun iyyuu dhuma miti. Jalqaba ciniinsuuti jedhe gooftaa Yesuus. Taatee biyya lafaa irratti mul'atu, mallattoo biyya lafaa irratti mul'atu, gidiraa biyya lafaa irratti mul'atu, gidiraa ilmaan namaa irratti mul'atu, rakkina ilmaan namaa irratti mul'atu, waan gurri namaa dhaga'uuf suukannaa'u, waan ijji namaa ilaaluuf safeeffatu. Kun hundumtuu gaafa ta'u namni kana hundumaa keessatti jabaatee dhaabatu garuu amma dhumaatti hin fayya jedhe Yesuus. Rakkina dhufu, salphina dhufu, gidiraa dhufu, cinqii dhufu, raafama dhufu, bu'aa bayii dhufu, namni danda'e amma dhumaatti dhaabatu hin fayya jedhe gooftaa Yesuus. Barri gaariin akka jiru barri hamaan jira. Ifti akka jiru barri dukkanaas jira. Biyyi lafaa bu'aa bayiidha. Namni garuu hafuura tokkoon hin tocho'in dhaabate amma dhumaatti dhaabatu. Hamma dhumaatti dhaabatee gooftaa isaa kan eegu. Amma dhumaatti dhaabatee fannoo Yesuusin ilaalee kan adeemu. Inni hin fayya jedhe Yesuus. Gaggaragalaa miti, raafamaa miti, saqilleensaan oofamu miti. Isa akka warra wangeela Kiristoos fudhataniitti dhaabbatee, akka warra wangeela Kiristoos dhaga'anitti fudhatee amma dhumaatti dhaabatu inni jedhe Yesuus. hin fayya jedhe እሱ ይድናል እስከ መጨረሻ የሚቆም በአንድ መንፈስ ቦታውን ሳይለቅ በአንድ መንፈስ ስፍራውን ሳይለቅ በአንድ መንፈስ የሚቆም እስከ መጨረሻ እሱ ይድናል ነው አለ ጌታ ኢየሱስ። hin fayya jedhe ኢየሱስ ክርስቶስ አማዱማትን ዳበቱን hin fayya ከናፍ ጳውሎስ yoon nufes yoon nufu dhabaadhes akkasitti jiraachuu keessan nan barbaada jedhe. Daani'eel hojjetaa Waaqayyoo raajii guddaa raajii waa'ee bara dhumaa dubbate saganaa fiiwucheriitii ta'uuf jiru nama mul'ata guddaa arge nama boqonnaa 12 caafe kanaan Waaqayyo akkas jedhe. Daani'eel boqonnaa 12 lakkoofsa 13 dhaxxanii gaafa dubbiftan ati garuu amma dhuma jireenya keetti dhaqi hin boqottaa guyyaa isa dhumaatti kaateen dhaabbattaa ga'ee keessin argattaa jedhe. የመጨረሻ ጽሑፍ አት ገሩ አማዱማ ጅሬኛ ከየት ይደቅ አንተ ግን እስከ ፍጻሜ ድረስ ሂድ። ደምስ ክርስቲያና ደምስ የሮሚት ሐማዱማት ከነደም ሐማዱማት ከናበቱ እንፈያ ዳንኤል ነምኒ ጉዳ ነምራጅ ጉዳ አርገኩን ነምኒ ቦቆና ለማጫፈ ኩን ቦቆና ሰዱ ማረጅራ ኤርጋዋ ቀዮ ገሩ ማለት እንጀላ ፉር ጎፍትቻ አማዱማት ደም እንፈይታ አማዱማት ደም ባይጣ ክፍሊ ባይም ደሞ በፋንታ ክፍሊ ትቆማለህ እስከ መጨረሻ ፊት አማዱማት ደም ጋዬ ከደጠ ፍረታ ባዳሳ ከፍረታ ነምኒ ባዳሳ ፍረቱ ነምኒ ሞቱማ ዋቀዮ አርገቱ ነምኒ ጎንፎ አርገቱ ነማማዱማት ደምዳ namni dirree fiigichaatti waan galeef shallamamu namni dirree fiigichaatti waan galeef mo'ataan ta'u namni dhaqee yuunivarsiitii waan galeef hin badhaafamu namni dhaqee yuunivarsiitii waan galeef sartifikeetan fudhatu yuunivarsiitii galuun hin danda'ama kan amma dhumaatti baratetu eebbifamee sartifikeetii fudhata kan amma dhumaatti hin baranne garuu hin caarama yookaan hin ba'a namni dirree fiigichaatti waan galeef shallamamu namni dirree fiigichaatti waan galeef mo'ataan ta'u dirree fiigichaatti waan galeef hin badhaafamu namni badhaafamu nama fiigee moo'edha namni badhaafamu nama fiigicha isaa xumuredha. Kanaaf kiristaanonni hamma dhumaatti adeemu hamma dhumaatti gaafa jennu yookaan amma gooftaan isaanii gara isaanii dhufutti yookaan amma gara gooftaa isaanii dhaqanitti afura dhaabbataadhaan afuran tochooneen afura raafamneen afura gaggaragalaan taaneen afura dhaabbataan gara fuula duraatti. Kanaaf akkas jedhe gooftaa Yesuus namni ordaa qabee dudduuba isaa ilaalaa hin qotaaree jedhe. Gabareen gaafa qonnaa qotu hordaa qabee dudduuba isaa ilaalaa hin qotu fuula isaa dura ilaalaa qota malee. Namni gara dudduuba isaa ilaalu yookaan namni fiigicha furaatuu fiigu gooftaa duukatuu deemu namni gara biyya lafaatti fuula isaa garagalfatu namni jireenya biiftuu gara gajjallaatti yaada isaa achi garagalchu mootummaa Waaqayyoof kan malee miti qoodan qabu namni akkasii gaggaragalaadha.
dhaabbataa miti. Kiristaanni hafuura tokkoon dhaabata. Haala baraa laaltanii hin raafaminaa. Dhaabadhaa gooftaa keessatti jabaadhaa. Ibiddi kadhannaa keessanii, ibiddi galata keessanii kan durii caala boba'uuti isarra jira. Kan durii caala jabaachuuti isirra jira. Waratanyaa ta'uu hin qabdan, warra qilleensaan oofamu ta'uu hin qabdan. Kiristoos keessatti hordamtanii dhaabachuutu isinirra jira. Kanaaf Inbaaqoom akkas jedha. Inbaaqoom boqonnaa 2 irratti dhaqeen dubbisa. Inbaaqoom rakkina jabaa keessa galee, yeroo haala dhiphisaa keessa galee, yeroo jireenyi isaa qoramu, garuu akkas jedha Inbaaqoom. Iddoo dhaabbatanii Waaqayyoon eeganirra dhaabadheen isa eega jedha. Inbaaqoom boqonnaa 2 lakkoofsa 1. Ani iddoo dhaabbatanii eeganirra dhaabbadhee nan eega. Koobii koo sanarra nan ijaajja. Kunoo dubbiin natti dubbate nan dhaga'a. Wanta isa komadheefis waan inni deebisu nan ilaala. Yemmus Waaqayyo naaf deebisee mul'ata argite kanaa namni akka dubbisuu danda'utti mul'isii gabatee irratti caafi. Mul'anni kun yeroo raawwatamuun isaaf ta'u eega. Waa'ee guyyaa boodaa dubbata garuu soba miti. Yoo lafarra harkifame iyyuu eeggadhu. Inni dhugumaan hin dhufaa. Hin turuusii jedhe. Kunoo namni afuufamaan nama yaada qajeelaa miti. Namni qajeelaan garuu amantii isaatiin in jiraata. Namni afuufamaan nama yaada qajeelaa miti. Namni qajeelaan garuu amantii isaatiin jiraata. Waaqayyo galata argatu. Ani iddoo dhaabbatanii isa eegan irra dhaabbadhee nan eega jedha Inbaaqoom. በአምባይ ላይ እቆማለሁ የመድኃኒቴን አምላክ ተስፋ አደርጋለሁ። iddoo dhaabbatanii isa eegan irra nan dhaabadha. Dhaabadhaa eegaa Waaqayyoon. Inni dhufaan nu abdachiisa. Deebi'een si fudhanni jedha Yesuus hin dhufa. Dhaabadhaa eegaa. Eenyuun deebi'ee fudhata gooftaan? Warra badan miti. Warra karaa gadhiise miti. Warra gaggaragalaa miti. Warra dhaabatee isa eegu dhufee fudhata gooftaan. Isaanin simata. Dhaabadhaa. Nan dhaabadha jedhe Inbaaqoom. Dhaabadheen isa eega jedhe. Biyya lafaa darbu duukaa hin fiiginaa. Qilleensa baraa darbu duukaa hin fiiginaa. Kiristoosiin eegaa dhaabbadhaati. Namni afuufamaan nama yaada qajeelaa miti jedha. Namni afuufamaan nama gaggaragalaadha. Namni tolaan garuu, namni qajeelaan garuu amantii isaatiin jiraata. Warra Waaqayyoon eegan taa. Dhaabadhaa isa eegaa. Daawit faarsaa boqonnaa 40 irratti anis turee Waaqayyoon eeggadhe jedha. Innis gadinaaf jedhe jedha. Qoyicha የእግዚአብሔርን ደጅ ጠናሁት እሱም ዘንበል አለልኝ. Dhoqqee akka sochootu akka suphee nama qabu keessaa na butee kattaan sochoon irra miilla koo na dhaabe jedhe. Kattaan hin sochoone Yesuusidha. Faarsaa 41 an abdii guutuudhaan Waaqayyoon nan eeggadha. Inni immoo gara kootti jedhee iyya koo anaaf hin dhaga'a. Inni boolla ursaa bishaanii sodaachisaa keessaa dhoqqee akka suphee nama qabu keessaa harkisee na baasa. Inni miilla koo dhagaan sochoon irra naaf dhaabbachiisa. Ejjennaa koos in jabeessee jedha. Anis abdiidhaan Waaqayyoon nan eeggadha jedha Daawit. Haalli isin keessa jirtan waan abdii namaaf laatu ta'uu dhiisuu danda'a. Dhukkuba du'aa keessa, qilleensa hamaa keessa jiraachuu dandeessu ta'a. Dhaabadhaa eegaa Waaqayyoon hin dhufa. Nan dhufa inni jedhe isin illee yaasisu. Ilma Waaqayyoo eegaa. Dhaabadhaati. Namni amma dhumaatti dhaabatu hin fayya jedhe Yesuus. Inbaaqoom dhaabbadheen isa eegaddoo kootiin tocha'u jedhe. Warri komee qabdan, warri kirikkirii qabdan, warri haala rakkisaa walxaxaa chaaleenjii hamaa keessa jirtan. Rakkinni sun isin fudhateen sokkin. Isa keessatti dhaabadhaa Yesuusin eegaa. Rakkinicha gara fageessaa darbe isaati Yesuusin ilaalaa dhaabadhaa. Hafuura tokkoon iddoo keessanitti tocho'in dhaabadhaa. Kiristaanni hafuura gaggaragalaa hin qabu. Daawit kanaaf akkas jedhee kadhata. Hafuura keessa dhaabbataa sanaa na keessatti maal godhe jedhaa? Aaressi jedha. Hafuurri Waaqayyoo kun hafuura dhaabbataadha. Hafuura Waaqayyootu dadhaba miti. Daawittu dadhabe keessa isaatu. Keessi namaa gaafa dulloomu, keessi namaa gaafa mudhuku, Waaqayyoon gaafa kadhattanii taaddisoo yookaan aareffama argattu. Rivaayivalii gara keessan dhufa. እግዚአብሔር እንደገና አምላክ ነው. lafa aareffamuutu dhufa gara keessan. Haarawuutu dhufa. Hafuurri Waaqayyoo isa dhaabbataa of keessatti aaressu. Kadhannaan Daawit kadhata guddaadha. Hafuurri biyya lafaa hafuura gaggaragalaadha. Hafuurri seexanaa hafuura fakkeessaadha. Seexana mala of jijjiiruu hamala gaggaragaluu qaba. Hafuurri Waaqayyoo garuu hafuura dhaabbataadha. Daawit kanaaf faarsaa 51 iddoon sila dubbise irratti hafuura keessa dhaabbataa na keessatti aaressi jedha.
Phaawulos kana warra Filiphisiyoosiif akka warra wangeela Kiristoos fudhatan jiraachuun ta'utti jiraadhaa malee kan biraa isin hin dhibin. Hafuura keessan iddoo tokkotti hin tocho'in. Hafuura tokkoon dhaabbattanii dorgommii hafuuraa akkasiin dorgomtan. Dorgommii hafuuraatti jirra. Fiigicha hafuuraatti jirra. Dorgommii irra jirra. Dorgommiin keenya gonfoo coollagaa sabaalarraa hojjetame miti. Dorgommiin keenya isa biyya lafaarra jiraatee bordu'uuf miti. Dorgommiin keenya dorgommii jireenyaati. Jireenya irratti immoo qoosaan hin jiru. Namni jireenyatti hin qoosu. Lubbuutti hin qoosu namni. Qoosaan lubbuu hin jiru. Jireenya wanta ta'eef. Isaaf dorgomaa hafuura dhaabbadhaa qabaadhaati iddoodhaatuun tocho'in dorgommii hafuuraa sanatti fufaa. Yoon dhufe akkasittiin sin arguu barbaada, yoon dhufuu dhabaadhes akkasitti jiraachuu keessan dhaga'uun barbaadaa jedha. Dorgommii hafuuraa keessan bayinaa. Dorgommeen hafuuraa xiloo maaliifii miti. Dorgommeen hafuuraa walgatanii darbuu miti. Fannoo fi baatanii Yesuusin ilaalaa fiiguudha. Kan biraatti qabamuu miti. Kan biraatti qabamuu miti. Yesuus Kiristoosin ilaalaa fiiguudha. Hafuura dhaabbataa qabaachuudha. Akka warra wangeela Kiristoos dhagaanitti jiraachuudha. Gooftaan sagalee guyyaa irraa dhageenye nuuf haa eebbisu. Ergaan torban kanaa kan sanbataa hafuurri qulqulluun na keessa kaa'ee hafuura dhaabbataa qabaadhaa. Kiristoos keessa dhaabbadhaadha. Baalixa kaaba kibba kan jirtan ardii kamiyyuu kan jirtan hin kadhanna yeroo kana. Gooftaa keenyaas kadhanna yeroo kana. Yeroo hamaa bara hamaa keessa jirra. Yeroo qilleensi diinaa, yeroo bubbeen diinaa gadhiifamu, yeroo toloonni rakkatan, qilleensa amaa bara amaa keessa jirra. Bara gaggaragalaa keessa jirra. Akkuma Daawit garbichi kee hafuura kee dhaabbataa sana na keessatti aaressi jedhe. Yeroo kana sin kadhadha saba keef. Waldaa keef, hojjetoota keef, garboota keef, goolee arfan kan jiran, guutummaa biyya lafaarra kan jiraniif sin kadha. Qulqulluu hafuura kee nu keessatti aaressi. Qulqulluu hafuura kee nurraan fudhatin. Nu keessatti aaressi. Aareffama hafuuraa nu ergi. Aareffama hafuuraa nu ergi. Hafuura kee dhaabbataa nu keessatti aaressi. Qulqulluu hafuura kee nu keessatti aaressi. Hafuura mudhuke hafuura dadhabe aaressi. Hafuura garboota kee aaressi. Hafuura garbicha kana hafuura garbitti kana aaressi. Aaressi. Aaressi maqaa Yesuus Kiristoosiin. Aaronfama hafuuraa argatan. Aaronfama hafuuraa argatan. Aaressi. Aaressi hafuura isaanii. Aaressi. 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 Hafuura kee dhaabbataa keessatti aaressi. Kan dadhabana ka'an. Kan kufana ka'an. Kan badan mana keetta deebi'an. Kan obdii kee keessaa badan. Kan gola kee keessaa badan adeebi'an maqaa Yesuusiin. Kan kufana kaani maqaa Yesuusiin. Kan kufana kaan maqaa Yesuusiin. Kan mudhu kana jabaatan maqaa Yesuusiin. Hafuurri isaanii kan zaage, kan dadhabe, hafuurri isaanii kan ligidaa'e. Ligidaa'ummaa hafuurarraa kaasi. Aaressi hafuura kee dhaabbataa keessatti. Aaressi kadhata isaanii. Aaressi tajaajila isaanii. Aaressi mul'ata isaanii. Aaressi bultoo isaanii. Aaressi hojii isaanii. Aaressi mul'ata isaanii. Aaressi bara isaanii. Aaressi. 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 Aaressi ilma Waaqayyoo. Mul'ata isaanii aaressi. Mul'ata isaanii aaressi. Hafuura isaanii aaressi. Hafuura isaanii aaressi. Ilma Waaqayyoo Yesuus kadhata isaanii aaressi. Jilbi isaanii kan mudhuke. Hafuurri isaanii hafuura gaggaragalaa kan qaban. Biyya lafaa sadarbu kan fakkaatan. Iddoo isaanii kan gadhiisan. Iddootti dhaabde kan gadhiifte obboleettiin, obboleessi, qeesiin, wangeelaawwonni, paastoroonni, luboonni, maatiin Waaqayyoo. Humni isaanii kan dadhabe, hafuurri isaanii kan dadhabe. Abdii kan dhaban, mul'ata kan gatan. Iddoon aarsa isaanii kan diigame. Aaressi. Aaressi ilma Waaqayyoo. Aaressi Yesuus Kiristoos. Aaressi mootii ulfinaa. Aaressi hafuura isaanii. Aaressi hafuura isaanii. Aaressi hafuura isaanii. Aaressi hafuura isaanii. Akka jedhe miti Daawit garbichi kee. Qulqulluu hafuura kee narraan fudhatin. Hafuura kee dhaabbataa na keessatti aaressi jedhe miti.
Afura kee nu keessatti aaressi jaalala qabbanaa'e gooftaa Yesuus jaalalli isaanii kan qabbanaa'e kadhannaa qabbanaa'e amantii qabbanaa'e nagaa qabbanaa'e jireenya qabbanaa'e aaressi maqaa gooftaa Yesuusiin aaraa jibbaan kan guutamtan sin keessaa dhangalaaseera afura jibbaa sin keessaa dhangalaaseera diinummaa sin keessaa dhangalaaseera aarii sin keessaa dhangalaaseera jibbaan guutamtanii garaa jaalalaa dhabdanii iddoon aarsaa keessanii kan diigame namatti qabamtanii ayyaanni keessan kan qabame mul'anniif kadhannaan keessan kan qabame nagaan keessan kan fuudhame irriba nagaa kan dhabdan nagaan sinirraa kan fagaate hidhaa jibbaan hidhaa jechaan qabamtanii kan jirtan si'ii keeromna dhiiga Yesuusiin ammaa kaase si'ii keeromna dhiiga Yesuusiin ammaa kaase humna dhiiga Yesuusiin jibbarraa si'ii keera humna dhiiga Yesuusiin afura jibbaatti si'ii keera humna dhiiga Yesuusiin afura aariitti si'ii keera humna dhiiga Yesuusiin ajjecharraa si'ii keera haaray afurri kee haara'u kadhanni kee haara'u afurri kee haara'u tajaajilli kee haara'u jireenyi kee haara'u aarsaan kee inni diigame haara'u gammachuun fayyisuu Waaqayyoo si keessaa badeddootti deebi'u nagaan kee badeddootti deebi'u afurri kee badeddootti deebi'u si'ii keera hiikame maqaa Yesuus Kiristoos hojjetaa Waaqayyootiin maqaa Yesuus Kiristoos hojjetaa Waaqayyootiin hiikeera afura kee afura kee hidhame hiikeera jireenya kee hidhame hiikeera jibba si keessaa dhangalaaseera jireenyatti kan hin jirre jireenyatti deebi'i aarsaan kee diigame ijaaramu jibba si keessaa ifadheera afura gaggaragalaa si keessaa ifadheera sodaa du'aa si keessaa ifadheera haaray maqaa Yesuusiin afura keessa dhaabbataa nu keessatti aaressi zayitii jaalalaa irratti dhangalaasi zayitii gammachuu saba kee irratti dhangalaasi hadhangala'u zayitiin jaalalaa ilmaan kee irratti hadhangala'u bokkaan nagaa ilmaan kee irratti hadhangala'u afura isaanii irratti hadhangala'u mana isaanii irratti hadhangala'u jireenya isaa humna dhiiga Yesuusiin ammaa kaase si'ii keera maqaa Yesuusiitiin haaray afurri kee haara'u haaray jireenyi kee haara'u haaray tajaajilli kee haara'u haaray manni kee haara'u haaray humna dhiiga Yesuusiin ammaa kaase si haaresseera raadoo labaraa humna dhiiga Yesuusiin afurri kee kan haaraya ta'u tajaajilli kee kan haaraya ta'u rivaayivaliin sirratti dhufu rivaayivaliin mana kee irratti dhufu rivaayivaliin afura kee irratti dhufu እግዚአብሔር የእንደገና አምላክ ነውና በኢየሱስ ክርስቶስ መንፈስ እንድታደስ ሕይወትሽ እንድታደስ በኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ስም ጸለይኩ ይታደስ መንፈሴ ይታደስ አገልግሎቴ ይታደስ ሕይወቴ ይታደስ በጌታ በኢየሱስ ስም ሃራው ፍርከሳን ሃራው ተጃጅልከሳን ሃራው ፍርከሳን አፍረድ አባታ ቀባዳ ለፈ ኩፍተኒካ ሀብዲ ጎዳዳካ ዳባዳ ፍራ ጎፍታን ዳባዳ ቅሌ ሰማ ከሰት ዳባዳውም ለዴጋ ኢየሱስን አሜን ሃሌሉያ